Karoora bareedaa kana akkamitti Ramadaana baranaa kanarraa bu'aa buufanna waan ju'u karoorfatuun ammarraahi. Afraffaan kana akkaatan itti Ramadaana qeeballu jechuudha. Bakka jirtan irraa namuu hujii teeysanii wajjiin wal simsiisaa, hujii teeysanii wajjiin wal fudhachiisaa, akkamitti Ramadaana baranaa kanarraa qooda fudhanna waan ju'u irratti tattaaffii haa goonu jechuudha. Kana afraffaan duuba. Karaan shanaffaadha عقد العزم الصادق على اغتنامه وعمارة أوقاته بالأعمال الصالحة. Murannoo jabee jabduu lafa kaayachuu ammarraa. Akkamitti yeroo Ramadaanaa tanarraa bu'aa buufannaa murannoo jettu. Murannoo akka sibiilatti jabaattu. Murannoo san lafa kaayachuu jechuudha. Yoo akkam taane Ramadaana baranaa kanarraa bu'aa buufachuu dandeenya, akka yeroon isaa nun dabarre, akka saa'an isaa halkanii fi guyyaa keessatti bilaashitti akka nun dabarre, akkamitti bu'aarraa buufanna murtii jettu, abadan baranaa Ramadaana baranaa kana keessa yeroon isaa takkalleenu bilaashitti na dabruun qabdu jennee murtii lafa kaa'uu jechuudha. Kana shanaffaan lubbutti dhugaa himuu jechuudha. Hanguma karoorsinee, hanguma saganteeffannee, insha Allah irraa milkaa'uu dandeenya jechuudha. Yeroo isaa ibaadan jiraachisuu, hujii bareedduudhaan yeroo isaa jiraachisuu, kanarraa akkamitti Ramadaana baranaa kana qooda irraa fudhanna waan ju'u akka gaariitti jabeessinee laalluu jechuudha. Shanaffaan kana jechuudha. Jahaffaan karaa ittiin Ramadaana qeeballurraa ka jahaffaadhaa, akkaataa itti Ramadaana qeeballurraa ka jahaffaadhaa maali yoo jettan, العلم والفقه بأحكام الصيام. Kana tokko wanni jabaan duuba barnoota hubantii waa'ee Ramadaanaa wajji wal qabatu jechuudha. Kana gaa wanni Ramadaana akkamii qeeballa jennu, ahkaama yoo murtii takka takka, ahkaama tokko tokko ka Ramadaanaa, waan Ramadaana kana balleeysee mataan dhabamsiisu, yoo waan sawaaba siidhaa ir'isu, waan adda addaa ta yoo Ramadaana namaa tolchitu, ahkaama adda addaa ka Ramadaanni qabu, waa'een soomanaa qabu kanarratti xiyyeeffachuu jechuudha. Namni waa barsiisuu fi namni waa nama gorsuu fi namni qaceelfama tokko tokko namaa kennu bakka jirtan hundatti baatii Ramadaanaat guyyaa hamma nuu hafe kana keessatti namoonni garee adda addaa keessa jirtanii karaa adda addaatiin barnoota kennitan hundi keessanuu, dargaggoonni keenya warreen qeyroo amantiidhaa tahan bakka jirtan hunda, tattaaffii keessan tattaaffii barakaa Rabbi isinii haa godhu. Gufuu fi gufaata, mucuca adda addaa, mucuca hamtuu jalaa Rabbi isinii haa baasu, Rabbi isinii kadhadhaa. Bakka jirtan irraa sagantaa teessan ahkaama siyaamaa, waa'ee dubartiis laalchisee, dhiiraas laalchisee, ahkaama dubartii kophan laalchisus tahee, ka walumaa wajjinuu dhiiraa fi dubartii laalchisus tahee, waan ahkaama Ramadaanaa jedhan guyyaa muraasa amma hafe kana keessatti bakka jirtan irraa barnoonni keessan waan akkana irratti haa deebi'u jechuudha. Fadaa'ilaa fi sawaaba qofa osoo hin taane, nama dalagaa bareechee sawaaba argatuu danda'a. Nama hujii takka tolcheetu sawaaba argachuu danda'a. Akkuma isin hundi beektan, obboleeyyan Islaamaa, ibaadaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beekumsaan nutti kenne, ambiyaa qaraa ambiyaan nutti kenne, ambiyaan nu barsiise, waan beekumsaan dalayne qofa nurraa qeebala Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. على بصيرة، على علمي bargaa qaceellotti bayaana hateen basiiraa jedhaniin. Ibaadaan beekumsaa wajji wali hidhaadha. Ibaaduma fedhe haa ta'u, beekumsaatu dura jechuudha. Ibaaduma fedhe duraa dura beekuu qabda jechuudha. فاعلم أنه لا إله إلا الله. إمام البخاري رحمه الله ilmiin jechi jecha duras, hujii duras ilmiitu jiraa jee baaba kaaye Imaam Albukaarii رحمه الله تعالى. Beekumsa yoggaa jennu, obboyyan Islaamaa, beekumsa guddaa ilmiidha. Ka Ka kitaaba qara'anii ilmii daliilchanii ilmii adda babaasanii beekuudha. Sani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabrootan sarraa abbaa fedheef kennaa, sun humaati yoo arkatan bareedaadha jechuudha. Ammoo beekumsa tokko ka Rabbiin dhiifama namaan goonee jira, ni wallaalillee yoo jette ka dhiifama siin goonee jira. Maali sun? Akkatti soomantu, waan soomana kee balleeysu, akkatti salaattu, waan salaata kee balleeysu, akkamitti zakaa akka baafattu, waan zakaa immoo si duraa balleeysu, akkamitti hajjii akka gootu, waan hajjii si duraa balleeysu, fi waan arkaanul iimaan jedhanii fi arkaanul islaam jedhan hin beeku yoo jedhanillee, beekumsi kun namarraan qeebalumu, uzriin tun abbaa fedhe irraan qeebalamtu jedhaniini. Hin beeku Rabbi, an akkatti salaatan hin beeku, akkatti soomanan hin beeku, numan soomanee jechuun namarraan qeebalamtu jedhan ulamaa'iin bakka kanatti. Isii wallaaluun waan dhiifama namaan taane jedhan, daruuriyyaata amantiidha ta isii wallaaluun dhiifama namaan taane, ta Rabbiin dhiifama namaan goone, isii wallaaluudhaan sababaa wallaalaatiin dhiifama namaan goone jedhamiini kun achi keessa lakkaawama. Ahkaama soomanaa kana, fayanbagii lilmuslimi an yatacallama masaa'ila sawmi, gaafiilee adda addaati fi waan soomana kana wajjiin wal qabatu barachuu qaba namni muslimaa tokko. Barachuu qabaatuudhaaf nama barsiisu qabaatu qaba. Tanaafin namni gartee da'waa godhu, namni waa barsiisu, guyyaa amma Ramadaanaaf nuu hafe kana, hamma nuu hafe kana keessatti ahkaama Ramadaanaa irratti haa xiyyeeffannu bakka jiru irraatu. Ahkaama Ramadaana irratti xiyyeeffannee yeroo adda qoqqoonnee xiqqo xiqqoon gabrootan Rabbiitiif raabsii godha, ilmii tan akkas irratti haa xiyyeeffannu. Namuu beekumsaan akka gama Ramadaanaa seennu tokko kana gaa jahaffaan jechuudha. Jahaffaan, Ramadaana itti fuula deebine kana nutii ahkaama isaa beeku, nutii waan takka takka isarraa beeku, qophii tanaan waan Ramadaana namaa tolchu, waan Ramadaana namarraa mataan balleessu, waan Ramadaana sawaaba hir'isu, nutii waan kana beeku, qophii tanaan gama Ramadaanaa achi haa deebinu. Kana tokko jahaffaan akkaataa itti Ramadaana qeeballurraa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun, nama waa beeku gaafadhaa, yoo ufillee beekuu baattan nama waa beeku gaafadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Idan akkasitti Ramadaana keenya akka irra hedduun namaa eega waa balleeysee gaafatu na duraan tahina, obboyyan islaamaa. Eega waa balleeysee gaafata namni keenya irra hedduun isaa. Duuba waan akkanaatiin dalagee akkam jetta, waan akkanaatiin dalagee shari'aan akkam jetti? Silaa gaafin kun waan akkanaatiin dalaguu deema, waan akkanaatiin hojjechuu deema, shari'aan akkam jettiidha silaa dubbiin. Eega dalaganii murtii irratti hin barbaadan. Obboleeyyan islaamaa, gaafiin akka nu duraan dogoggorre, hogguma waan san dalaguudhaaf fuula deebine, waan dalaguudhaaf fuulatti deebine san, wanni tun akkamii, dalaguuf hin deemaa, shari'aan maal jetti, naa hayyamti? Yoo naa kanaa hayyamtu taate immoo karaa kamiin naa hayyamti, yoon akkam godhe irra milkaa'uu dandaya, waan ju'u gaafii teenya keessa jalqabatti gaafatuu qabna. Eega hujii dalaynee irraa baane, eega dhukkubs wanni sun dhukkubsattee wal'aanuu deemurra, jalqaba dura buunee gaafii akkasii gaafachuu nu feesisa. Nuti akkana qophaawee gara Ramadaanaa akka achi deemnu nu barbaachisa jechuudha. Kuni karaan jahaffaadha kana jechuu, akkaataa itti Ramadaana qeeballurraa jechuudha, waan Ramadaana kana fuula dura godhuu qabnu jechuudha, obboleeyyan islaamaa. Karaan torbaffaadha, علينا أن نستقبله بالعزم على ترك الآثام والسيئات. Ramadaana qeebaluudha fuulatti deebine kana haa simannu nutii macasiyarraa murannoo qabu, macasiyaa dhiisurratti nutii badirraa murate, nutii macasiyarraa murate, macasiyaa dhiisuu, towbaa bareedduu gama Rabbii keenyaa deebi'uudha, min jamiici dhunuub, dilii hundarraa, dilii sanirraa harka keenyarraa kaafnee, waan balleessan sanirraa harka keenya fuunee, ganaatti hin deebinu murannoo jettu lafa keenyee, maaliif waan kana dalage sheenaa jettu, sheenaa san lafa keenyee, waan sadeen kana argamsiifnee, yoo wanni waan haqa namaa wajjiin wal qabatu taate haqa namaa san firraa galchinee, waan dhiifama gaafatuu taatu, waan galchuun taane yoo ta'e dhiifama gaafannee, nuti akkana qophiidhaa murannoo towbaa qulqulliidhaan gama Rabbii keenyaa nuu deebi'e. Baatii Ramadaanaa tanatti fuula deebi'uu qabnaaya. Baatiin tuni baatii hulaan jannataa keessa banamnu jenne, hulaan tawbaatis ta isi keessa banaa jechu. Hulaan tawbaa yeroo hundaa'u banaa oduma ta'ee jiru, yeroo Ramadaanaa akkaan dabalatiinsa qabdi jechuudha. Yeroo Ramadaanaa akkaan yeroo biroorrallee tawbaan gabrichaa qeebalamtuudha. Cufa guyyaa fi halkanii keessatti warra Rabbiin ibiddarraa walaba godhuutu jira jedhan baatii tana keessa duuba. Walaba ta'ee mana hidhaa ibiddarraa nama silaa ibidditti murtaa'e, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ibidda sanirraa walaba isa godhuutu jira jedhama duuba. Kanaaf murannoo akkasii tawbaa qulqulliidhaan, at-tawbaa bayna yaday Ramadaan, baatii Ramadaanaa tana dura amma tawbaa lafa kaa'uu qabna. Obboleeyyan islaamaa, badii dalagaa jirurraa harka keenya kaafnee ganaatti hin deebi'u jennee murannoo teenya lafa keenyee, maaliifin amma dura waan kana dalage jennee sheenaa Rabbiin nurraa beeku. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, "Annadamu tawbaa" ja Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Sheenaan tawbaadhaa ja. Tawbaa jechuun sheenawuma kanaa beek. Waan dalayne sheenaan nu dhagamte, akkamitti wanni kanaan irraa argame sheenaan jettu nutti argamtee, waan sadeen kana eega argamsiif, yooni fi wanni nuti balleessine sun haqa namaa wajji ka wal qabatu taate, horii namaa, dhiiga namaa, maqaa namaa, naamusa namaa, kabajaa namaa, waan namaatu hidhee, subhaanallah, yoo kasanii wajji walii hidhaa taatu taate, waan kafalamu ta'u namtichi sanii kafaluu, waan hin kafalamuu hin taane yoo ta'e immoo nama san dhiifama gaafannee, sharxii tawbaadhaa tanaanii murannoo tanaan gama Rabbii keenyaa achi deebinee baatii Ramadaanaa qeebala. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, "وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون." Gama Rabbii keeysanii tawbaa deebi'aa, mu'mintoota, akka milkooytaniif jedha. Tawbaan sababaa milkiiti beek. التوبة سبب الفلاح jedhaniin. Duniyaa akhiratti sababaan itti duniyatti milkooytee, jiruun tee toltee, alaamanni kee tolee, ati itti jiruu bareedu yaa sababaa tawbaati. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. رب سبحانه وتعالى jiruuna maa tolcha duba. Tawbaan jiruuna maa tolchite, milkii akhiraa namaa kenniti duba. Gabrichi hoggaa gama Rabbii tawbaa deebe, Rabbi ni araaramaaf duba. يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك يا رب سبحانه وتعالى. Yaa ilma Aadam, waanuma na kajeeltin, waanuma gama kiyya tawbaa deebite, an sumaafin araarama, ولا أبالي diliin tan teessuun hammam takka guddattii waa dhimman qabu anna yaachisuu jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Nuti tawbaa bareeduu tanaan deemu, gama Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala tawbaa deebi'uu bilchoo tanaan baatii Ramadaanaa eeyna jechuudha. Tawbaa Ramadaanaan hin eegin. Atii tawbaa qulqullii tahe Ramadaana ka qunnamnu, nuti tawbaa bareeddurra jiru akka Ramadaanni nurratti seenu akka santti tattaaffii haa goonu jechuudha. Kana karaan torbaffaa tokko kan itti Ramadaana qeeballu. Karaan saddeettaffaadha, الإعداد الجيد للدعوة في شهر رمضان. Qophii bareedduu taasisu ammarra, gorsa gartee dacwaa kara Rabbii yaamuu waan baatii Ramadaanaa keessa dalagamu, gorsa bareedaa ammarraa itti qophaa'uu jechuudha. Karaa adda addaatiin dacwaa nama dhaqqabsiisuudhaaf yeroo Ramadaanaa keessa dacwallee ni heddummaatti, daa'illee ni heddummaataa beek. Namoonni gariin baatuma Ramadaanaa keessa dacwaa gootanii yeroo biroo dhiiftan je'ellee ka komatullee ni jira. Ammoo komii sanillee ani hin qabu yoo na gaafatte duuba. Baatiin Ramadaanaa baafii baatii bifa addaa qabdu waan taateef, namnis mirqaanee bakka jirurraa gurri salleen banaa waan ta'eef, kheyrii dhaga'uudhaaf illee qophaawaa waan ta'eef, maaliif namni baatuma Ramadaana tana qofa masgida dhufa jettee tanaan aartee uf komattee uf cinqurra, namoota baatii Ramadaanaa baatii takkaaf masgida dhufe kana akkamittiin baatii 11 as deemtu masgidatti hambisa jettee saa sagantaa kaayannee bareedaa ture. Nama hedduu dhufuu ta'a katiyyaamin, nama hedduutu immoo amatuu tawbataa beek, nama hedduu masgidatti hafaa beek. Namni akkuma dhufeen gala jettee qalbi caphaa fi alaan ala kanaan uf hin cinqin. Namni daawaa gootu kuni laafina keenyaa fi jabeenya keenya irratti hidhaadha. Namtichi san qofan komatin. Osoo nuti murannoodhaan, qophiidhaan, sagantaa adda addaa qopheessinee, sagantaadhaan namticha as deebi'e kana baatii takka irra dalayne, baatii 11 dhuftuuf namtichi sun qophaawaa taya. Dogoggorri kun ka isaatii fi keenyallee walumaani malee komii isa qofan komatiin. Ammarraa taktiita akkasii haa goonee, karoora akkasii goonee, mee Ramadaana kana keessa maal godhuu qabna, muhaadaraalee akkam godhuu qabna, masgidatti waan himamu yoo waan akkam himuu qabna, ammaas kana birallee dabree waan da'warra nama gargaaru maali, wanni hiruu qabnu, waraqoota adda addaa, dhaamsa adda addaa, waan akkanaatiin nama salaatu irratti, ammas hadiyyaa fi kennaa adda addaa baatii Ramadaanaa keessa namoota as deebi'e kana diin irratti hambisuudhaaf tattaaffii godhuu, namoota miskiinaa fi harka qal'eeyyii baatii Ramadaanaa kana keessa yaadachuu karaa adda addaatiin, karaa biyyi teenyaa faa yoo fudhatan, namoota adda addaa ka haajaa qabu, namoota adda addaa ka jiruu sarraa buqqa'e meeqaan tam ka baatii Ramadaanaa kana keessatti deeggarsa isaa godhuu barbaachisu tuulaa qabna akka biyyatti jechuudha. Bakkuma jirru hundaa baatii Ramadaanaa tabaranaa tana keessa akkamitti miskiina yaadanna? Amata bara dheengaddaa masgida tokko ganda xarafa Dirdhawaadhaa namni jiru karaa Kottoonii masgida jirutti muhaadaraa godhe. Bara dheengaddaa Ramadaanni seenuudhaaf halkan arra seenamu boru seena jedhanii shakkamu, halkan san muhaadaraa achi godhee, qissaa ajaa'ibaa, oduu bareedduu achi dhage. Oduu saniin gurra isin buusa. Gandi sun Dirdhawaa keessaa irra laafaa gandaati yoo jedhan ni mala. Ganda Galaanaa jennaani, bakka warri galaana Dirdhawaa sanirraa buqqa'ee, galaanni gaafa Dirdhawaa dhufe san qabeenya isaanirraa warra buqqa'ee achitti mana ijaarreef mangistiini. Gandi sun ammallee jiruun isaanii harka qalleeyyiidha duuba. Ganduma harka qalleeyyii kana keessa dargaggoonni qeeyroon amantiidha warri masgiida jiran tattaaffii godhanii, ganda dubbisanii, nama dubbisanii, 22,000 fi wahi maallaqa wali qabatanii, 20,000 wahii saniin nyaata adda addaa bitanii, nama ganda san keessaa irra harka qalleeyyiidha ganda san halkan tokko hiraa bulan. Ijoolleen sun duuba 21,000 ijoolleen sun ganda san irraa guurtee jechuudha. Waan ajaa'ibaa ta magaalaan biroo gurguddoon quban qabne ijoolleen ganda xiqqaa san keessa jirtu dalayde. Kheyriin bakka isiin jirtu waan beekan. Waan san namoonni bakka jirtan hunda amma sagalee tiitan dhageessan yoo jiraattan, waan ijoolleen ganda Galaanaa dalayde san haara yoomsinee. Haalli kanaa kun hedduutu magaalaa teenya keessatti xarafa adda addaatiin, ganda Caffeetis jedhanii, gandoota silaa magaalaa keessaa namni laafaadha jiru keessatti kheyriin akkasii dalagamaa turte. Namni wal yaadatee waan itti soomanu walii kennee soomana wal hidhachiise duuba. Ee subhaanallah, wallah, ee waan ajaa'ibaati duuba. Kheyriin bakka isin irraa baatu hin beekanii. Bara dheengaddaa baatii Shacbaanaa tana guyyaarraa boodaan na fakkaata muhaadaraa goonee, ka soomanni edana seena moo boru seena jedhamee namni ala gaxeegu jiru, waan ajaa'ibaa akkasitti achi arge jechuudha. Baatii Ramadaanaa tana keessa waan akkasii godhuudhaaf, rakkataa keenyaa fi oollaa keenya ittiin yaadachuudhaaf tattaaffii godhuun bareedaadha. Kasayilaffaadhaa maali? نستقبل رمضان بفتح صفحة جديدة، صفحة بيضاء، safaa fuula waraqaa, fuula bareedaa, fuula adii haarawa ka waa takka ittiin katabamin, qalbii saafii akkasitti Ramadaana kana qeebaluu qabna. Gama Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa tawbaa bareedduu gama Rabbii deebinee, nuti qalbiin teenya saafiidha, ka waraqaan qalbii teenyaa saafiidha, baatii Ramadaanaa tana qeebaluu qabna jechuudha juuza haarawaan, murtii jabduudhaan. Namoonni adda addaa ka suusii adda addaatiin mokkorame Ramadaana baranaa kana munaasabaa godhattee juuza haarawa, waan amala godhattee suusii sit tahee si cinqaa jiru san Ramadaana baranaa kana ofirraa muruudhaaf murannoodhaan, Rabbii kan kee wajjiin murannoo Rabbiin sirraa beeku, Rabbii kee kadhattee murannoon itti seente, suusii fi amala adda addaa Ramadaana baranaa kana keessatti akka Rabbiin sirraa muru ani shakkii takka illee hin qabu duuba. Namni haraaru, waan adda addaa haraaru, guyyaa 30 guyyaa hoggaa waan san dhiisee oole, silaa galgala itti deebi'uu baatee rafe, leenjii baatii takkaa fudhate jechuudha. Ramadaana jechuun leenjii gabrootaaf kennamtu ibaada irratti jechuudha. Bakki leenjiin itti kennamtu masgiida. Wanni irratti leenjifama yoo maali? Leenjiidha bar baajeta tokko malee, subhaanallah, leenjii amata hojjettoota warra Rabbi gabbaruuf, hojjettoota warra ibaadaa Rabbi godhuuf leenjii amatatti yeroo takka kennamtu jechuudha. Wanni irratti leenjifaman hoo maali? Wanni irratti leenjifaman salaata, salawaata, qur'aana, sadaqaa, taraawiiha, zikrii, salaatul jam'aa kanarra leenjifama namni jechuudha. Mee ilaali waan irra leenjifamaa baane Ramadaana guutuu jechuudha. Akkami namni jam'aa akka jabeessuu qabu, jam'aa birallee dabree namni salaata sunnaa halkanii jabeessuu akka qabu, salaata sunnaa hafardii dura salaannu san hunda kana bira dabarree qur'aana akka odoo qur'aanni hoggu takka harkaa muslimaatiin bu'in rawaatiin Ramadaanaa duraa baati. Baatii leenjii tana ta portokoola ajaa'ibaa qabdu, portokoolli siidhaa qophii ibaadaa ka ta'e, haala qophii namoonni biyya adda addaa jiru, qophii siidhaa, qophii simannaa Ramadaanaa, simannaa nyaata qopheessuudha, ta dhugaatii qopheessuudha, ta mana qalama dibuudha, meeshaa manaa jirjiiruudha, qophii akkanaatti odoo heewasamu namni baatiin Ramadaanaa tun itti seenti. Gariinis ka waan akkasii waan qopheessullee dhabe, qalbiin isaa cabxee, waan itti soomannullee hin qabnu, maarroo mana kanallee qalaman goone, dachii tanallee maarroon goone, meeshaa tanallee manallee maarroo ofirraan hurgufne. Alaa dhalli namaa kanuma ta'e waan amma haasoo kan namni quban qabu. Yaa dubartii islaamaa, yaa dubartii islaamaa, bakka jirtu hunda rizqii waan Rabbi sii kenne nyaatta. Waanuma baatii Ramadaanaa dura way agabuu jirtaati. Ramadaanni odoon dhufin dura way agabuu jirtaayin jee. Guyyatti hoggu 3 nyaata irra xiqqaan namaa duuba. Faxartee laaqana nyaattee, galgala hiraata nyaatta, kana birallee waan biroo nyaatta. Waanuma yeroo san nyaattu galgala Ramadaana deebisi. Uf hin cinqin duuba, kanarratti uf hin heewasin. Irra hedduun keenya kanaan heewasamne. Hoggaa Ramadaanni seenuu maalitti soomannaa, hoggaa Ramadaanni bultiin 10 hafte maaliin iida goonaa, kanuma irra hedduun namaa waan inni ittiin mokkorame duuba. Iida bar iida laysa saciidu man adraka alciida walabasa aljadiida. Waa nama iida dhaqqabee huccuu haarayoonfatee makiinaa bareedduu yaabbatee dirree iidaa dhaqe jechuudhaami. Walaakin السعيد من خاف يوم الوعيد ونجا من نار حرها شديد وقعرها بعيد. Bar nama milkaawaa jechuun nama oowwa ibiddarraa najaa bahe, qilee ibidda fagoo sanirraa najaa bahe, guyyaa qiyaamaa nama sodaatee jedha milkaawaan duuba. Irra hedduun namaa kanaan mokkoramne, keessaa'uu qaamni dubartii, dhiifamallee naa godha. Hoggaa Ramadaanni as deebi'e maalitti soomannaadhaan mana kana hirwa godhan jaarsaa jaartiidhaan duuba. Hoggaa Ramadaanni guyyaa 10 hafe maalitti iinnaadha jechuudha. Khalaas, yaanni keenya hammanuma ta'e jechuudha. Maalitti, maaliin soomannaa fi maaliin iida goonaa jidduutti yeroon teenya badde duuba. Ramadaanni keenya achitti qaxara cabe. Uf hin cinqin. Duriin gaafa ijoollee dhagaye abboonni keenya hoggaa yeroo garii harki qaqallate, Ramadaanni rizqii fi fidatee dhufaa jedhan duuba. Ufin yaachisan, fidatee dhufata ufii Ramadaanni jedhan duuba. Iiddis hoggaa as garagalte iiddi waan ufii fidattee dhuftii jedhan. Sanumaan yeroo dabranii waan argatanii soomanii Rabbii ufii gabbaran jechuudha. Xiyyeeffannaan namni waan argate nyaatiin, waan argate hin dhugin jechuu kiyyaami. Nyaadhu, uffadhu, dhugi. Xiyyeeffannaan ammoo nyaatan tahin, maaliin soomannaa, maaliin iida goona akkan taane kana ka xiyyeeffannaa barbaachisu. Safaa juuza haarawaan, safaa bareedaadhaan, qophii bareedduudhaan Ramadaana kana qeeballa. Rabbi wajjiin jechuu juuza haarawaa haa banannu. Nabii keenya wajjiin sallallahu alaihi wasallam isa tole jechuudhaan, waan inni qeebale qeebaluudhaan, akka inni soomane soomanuudhaan, nabii keenya tole tole jennee sallallahu alaihi wasallam. Bifa kanaan haadha abbaa keenya, oollaa, saahibban, hawaasa ati waji jirtu hunda isaanii kheyrii isaanii dalaguudhaan, toltuu isaanii dalaguudhaan, hawaasa gammachiisuudhaan, ilma hawaasni irraa gammaje. Khayru nnaasi afdalu nnaasi anfa'uhum linnaas, akka nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaan namaa nama nama fayyaduu, akka nabiin keenya Muhammad jiru alayhi salaatu wassalaam. Nama akkasii taanee qeeballa. Akka waliigalatti hoggaa baatii Ramadaanaa tana qeeballu, akka dachii dheebottee roobatti haajamte. Dachiin dheebotte akkamitti rooba qeebaluuf jiraatti? Akka dachiisanii nama dhukkubsatee dawaa arkachuudhaaf hawwu. Ka dhukkubsatee dawaa arkachuudhaaf hawwu, nama tokko ka namni isaa imala duraa jiru irraa fagaate, imala xiqqoomi irraa fagaatee wal argaan qaaloyte, namni fira san arguudhaaf akka itti hawwu, bifa kanaan Ramadaanatti achi fuula deemnee waan saylan ammaan asitti lakkaawe kana qalbiin naa qabattanii irra deebitanii dhaggeeffattanii takka takkaan waan saylan kana hujitti hiikaadha. Guyyaa hamma nu hafe kana keessatti nuti qophii tanaan jiru, nuti akka dachii dheebottetti rooba eeggatutti soomana eegu, nuti akka nama tokko ka imalarraa jiru nama san guyyaa kana dhufa jedhaniini nama san eeguudhaaf namni olii gad waan adda addaa tolchuudhaaf isa san simannaa isaatiif akkatti namni qophaa'u, namni dhukkubsatee akkatti dawaa eeggatu, bifa saniin baatii Ramadaanaa tana haa qeebaluun isiniin ja'a. Walumaa galatti obboleeyyan Islaamaa warra haqa dhagayee jala deemu nu haa godhu isiniin ja'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaatiin nagayaan nu haa ga'u, baatii Ramadaanaa nu haa dhaqqabachiisu, warra nagayaan Ramadaana dhaqqabee irraa qooda fudhatu Rabbi nu haa godhu jechaadha. Har'aaf gaa asuma irrattiin isinii dhaaba. Yoo Rabbiin keenya fedhee subhaanahu wa ta'aalaa hiree birootiin wal qunnamtii Rabbiin nu mijjeeyse waan itti aanu qabannee dhihaannee wal agarra yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Bakka jirtan hundaa'u nageenyi Rabbi isinirratti haa jiraatu. Rabbiin warra nagayaan Ramadaana dhaqqabe isin haa godhu isiniin ja'a. Nuti tawbaa qulqullii tawbatee waan nurraa eegamu godhee nagayaan Rabbii keenya soomana keenya eeggannu Rabbi nu haa godhu isiniin jechaadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Namoonni tokko tokko gaafii akka lubbuutti taate, gaafii amma dura nama biroon gaafatiin, gaafuma dhugaan nama dhibde yoo jiraatee, namni gaafii takkaa lama waa hin amma dubbadhe kanarraa, waa'ee Ramadaanaa kan amma dubbadhe kanarraa waan takka takka hanga gaafii afurii fi sadii har'aaf namni gaafii akkasii qabu yoo jiraate, namni gaafin itti lubbuudha jechuudha. Waa'ee amma dubbadhe kanarraa waan isin hubatames yoo jiraate hiree xiqqoo isinii kenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.